Mata duree fayyina keenya jedhu. Hundee fayyina mata duree jedhu guyyaa irraa waliin baranna. Fayyinni bakka lamatti qoodama. Foon irraa kan fayyu, hafuuraan kan fayyu, wallaalummaa irraa kan fayyu, guddina irraa kan fayyu. Guyyaa irraa kan nuti barannu macaafa qulqulluu keenya keessaa mata duree guddina yookaas fayyina hundee fayyina keenyaa jedhu argina. Macaafa qulqulluu keenya keessaa macaafa raajicha Isaayyaas boqonnaa 53 keessatti Waaqayyo ilma isaa gara biyya lafaatti akka fide, Yesuus Kiristoos immoo waa'ee keenyaaf jedhee akka garafame, fayyina ilma namaaf jedhee akka garafame, akka madaa'e, akka gadi bu'e, akka owwaalame, akka Maariyaam irraa akka dhalate argina. Hundeen fayyina ilma namaa Waaqayyo akka ta'e macaafa qulqulluu keessaan ilaalla. Inni lammaffaan fayyina jechuun hafuuraan fayyuudha. Fooniin dhukkuba kamirraayyuu namni fayyuu danda'a. Ulfinni guddaan baay'ee kan namootaaf gaaffii ta'uu qabu foon irraa fayyuudha. Fayyinni foonii murteessaadha. Hafuuratti guddachuun foon hin jiru taanaan hafuurri hin jiru, hafuurri hin jiru taanaan foon hin jiru. Jireenya bara baraa keessatti jireenyi lafarraa hin jiru taanaan jireenyi waaqarraa hin jiru. Macaafni qulqulluun yeroo baay'ee namoonni maal jedhu otoon du'ee jedhu. Macaafni qulqulluun garuu akkas jedha. Lafa owwaalaa keessaa jedha. Sagaleen hin dhaga'amu calluma jedhaadhaa jedha. Lafti owwaalaa lafatti namni galateeffatu miti. Lafti owwaalaa lafatti namni sagadu miti. Lafti owwaalaa lafatti namni aara galfatee jiraatu miti. Lafatti callisuuti. Lafatti arrabni hin sochoone. Lafatti gurri hin sochoone. Lafatti harki hin sochoone. Lafatti hidhiin hin sochoone. Lafatti miilli hin sochoonedha. Kanaaf namoonni tokko tokko maal jedhu oddoo boqonnaatu jira. Oddoo boqonnaa miti. Lafti owwaalshaa oddoo itti callisanidha. Daawit kanaaf jedhee maal jedhee otoo ati naaf hin birmanne ta'ee sira lubbuun koo yoona kana warra ganda warra callisanii keessa jirti turteedha. Kanaaf maal jechuun barbaade callisuu keessatti bu'aan hin argamu. Kiristoos Iyyasuus keessatti garuu amanuudhaan, jireenya bara baraa amanuudhaan, biyya lafaa ganuudhaan, foon ganuudhaan, adeemsa isaa ganuudhaan, hojii isaa ganuudhaan, jabina maqaa Yesuusitti amanuudhaan, humna maqaa Yesuusitti amanuudhaan, sagalee maqaa Yesuusitti amanuudhaan, ulfina maqaa Yesuusitti amanuudhaan jireenya bara baraatti galuun hin danda'amu. Jireenya bara baraa gaafa jennu lafa Yesuus Kiristoos jiraate jiraachuudha. Haaleluyyaa! Lafa Yesuus Kiristoos jiraate jiraachuudha. Jireenyi bara baraa oddoo Yesuus Kiristoos buufate buufachuudha. Jireenyi bara baraa aara galfii keessa jiraachuudha. Jireenyi bara baraa lafa Waaqayyo jiru jiraachuudha. Jireenyi bara baraa akka Waaqayyo yaadutti yaaduudha. Jireenyi bara baraa jechuun oddoo itti hin dhiphisee hin qabne, oddoo itti hin qaawwee hin qabne, oddoo itti hin dhabame hin qabne. Jireenyi bara baraa waan hundumaatiin guutuu kan ta'edha. Macaafni qulqulluun maal jedhaa? Yesuus Kiristoos gaafa du'aa ka'e namoonni baay'een maal dagatanii jiru? Waa'ee du'aa ka'uu dagatanii jiru. Du'aa ka'uun jiraachuu baannaan jireenyi bara baraa hin jiru. Jireenyi bara baraa erga du'aa ka'anii booddeeti. Duuni warra gooftaatti amananiif karaa ce'umsaati, karaa ittiin waa tarkaanfatan. Namnis gaafa nama doorsu hin ajjeesa jedha. Namnis gaafa nama qabu nama ajjeesa. Duuni karaa ittiin Kiristoos keessa jiraatanidha. Karaa ittiin gara abbaatti ol ba'anidha. Egaa macaafa qulqulluu keenya keessaa jireenyi bara baraa maal akka ta'e ni ilaalla. Du'aa ka'uu booddeedha jireenyi bara baraa kan jiraatamu. Umurii waggaa dargaggummaatiin hin jiraatamu. Umurii bara ijoollummaatiin hin jiraatamu. Jireenya bara baraa keessa du'aa ka'uu booddeedhaan biyya lafaa kanarraa erga xumuratte, biyya lafaa kanarraa erga deemsa kee fixattee jireenya bara baraa keessa immoo jiraatta. Mee macaafa qulqulluu keessan keessaa dhaqaatii hojii ergamoota amaannoo Qorontos isa duraa boqonnaa 15 dhaqaalaalaa. Boqonnaan 15 kun lakkoofsa 58 qaba. Kutaa kana keessatti namoonni Qorontos Phaawulos waggaa tokkoof ji'a 6 iddoo sana taa'ee akka inni wangeela barsiise kutaan sun nutti hima. Kutaa sana keessatti garuu Waaqayyoon dagachuu, Waaqayyoon irraanfachuu, du'aa ka'uu namoota irraanfatantu iddoo sana keessa jira. Namoota bifa lamatu ture iddoo sana. Tokko du'aa ka'uu booddee jireenya akka jiru kan beekan. Tokko immoo du'aa ka'uu booddee jireenya akka hin jirre. Waa'ee du'aa ka'uu isa Amaariffaan tinsaa'ee jedhamu kan irraanfatan. Du'aa ka'uun akka jiru dagatan. Maalitti godhanii? Jireenya isaanitti godhanii, haala isaanitti godhanii, deemsa isaanitti godhanii. Namoonni biyya sana keessa jiran immoo akka Yesuus du'aan kaanitti haasa'an. Sababiin isaa iyyuu
ergamootatu fudhatee bartoota isaatu fudhatee harkaan otoo warri eegan rafanii jedhani malee akka Yesuus du'aa ka'e hin dubbanne. Yesuus Kiristoos garuu farasti waan isa jalqabaa eenyutti mul'ate? Yaa'ii maannoo Phexrositti mul'ate. Ittaansee yaa'ii qoffaatti mul'ate. Ittaansee lubbuu 500tti mul'ate. Warroota itti mul'ate kana keessaa Yesuus Kiristoos du'aa ka'ee kaan isaanii rafaniiruu jedha. Kaan isaanii garuu ganaa rafuudha. Kaan isaanii lubbuudhaan jiru. Walumaa galatti oddoo sana keessatti kutaa kana keessatti namoota lama lafa kaa'a. Namoota tokko inni lafa kaa'u namoota akkamiiti? Namoota nama foonirraa kan uumame Addaam karaa namicha isa jedhamu cubbuun akka gara biyya lafaatti gale. Addaam kun akka inni cubbuu hojjete. Addaam kun akka inni dogoggore. Addaam kun waan lafarraatiin akka inni qabame. Addaam kun waan bor abdatamu kanaan akka qabame macaafni qulqulluun ragaa ba'a. Garuu waan nama dhibee hin quufne keessa qaamni biyyee uffatee biyyee irraa uumame kun waa'ee biyyee yaadee gara biyyeetti akka gaddeebi'e. Addaam inni lammaffaan yookaan namichi inni lammaffaan immoo namni inni lammaffaan qaama waaqarraa uffatee akka dhufe. Inni immoo waa'ee waaqarraa akka barsiise, jireenya bara baraa akka barsiise, karaa akka barsiise, ulfina akka barsiise, daandii akka barsiise ibsa. Kanaaf egaa macaafa keessatti jireenyi bara baraa Yesuus Kiristoos keessa akka jiru, jireenyi bara baraa Waaqayyo Abbaa keessa akka jiru kutaa kana keessatti ni argina. Egaa gajjallaansaa lakkoofsa 58 kun maal jedhaa? Yaa obboloota koo hin gowwoominaa jedha. Gowwummaan mootummaa Waaqaa keessaa ala nama godha. Hin gowwoominaa jedhee kannaa isa argina. Maaltu akka tinsaa'een dhimma hin yaadatamne maaltu godhe? Maaliif akka namni jireenya bara baraa yaadanne godhe yoo ta'an waan lafarraa yaaduudha. Jireenya lafarraa yaaduun hafuuratti ba'aadha. Jireenya lafarraa dharra'uun ayyaana ajjeesa. Ayyaanni keenya kun ayyaana ittiin Waaqayyoon siman. Mushurraan tokko kan isheen ittiin dhirsa simattu, miinzeenis dhirsa fakkaata, dhirsis miinzolii fakkaata. Hundi wayyaa isaanii addadha. Wankaas immoo jijjiirratanii jiru waan ta'eef hunduu qophaa'oodha, misirroodha. Achi keessaa garuu misirroon sun eenyuun beetti? Abbaa manaa ishee yookaan kaadhimaa ishee beetti. Abbaan manaas immoo dubaroota uffatanii jiran keessaa, wayyaa beelloo uffatanii jiran keessaa haadha manaasaa beeka, qubeelaatti godhata. Yesuus Kiristoos warra isaaf qophaa'an biyya lafaa warra wal fakkaate kana keessaa beeka. Keessan badinaa, keessa baduun rakkina qaba. Qabamuun rakkina qaba, hidhamuun rakkina qaba, beela'uun rakkina qaba, dhabuun rakkina qaba. Kanaaf biyya lafaa keessan badinaa, keessaa galaa. Biyyi lafaa sirbisiin jetti, si sirbisiisti. Borgaruu duwwaa si gooti. Biyyi lafaa nyaadhu siin jetti, borgaruu agabuu si oolchiti. Biyyi lafaa sirbi akka barbaade ta'i siin jetti. Jireenyi lafarra malee waaqarra akka hin jirre si barsiisti. Garuu waan nama dhibee hin quufne keessaa jireenyi lafarra duwwaa miti, waaqarra jira. Jireenya bara baraatu jira. Kutaa lammaffaa nuti guyyaarra laallu Wangeela Yohaannis boqonnaa 15 ilaalla. Yesuus Kiristoos ani muka wayinii isa dhugaadha jedhe. Ani muka wayinii dhugaadha gaafa jedhe akkuma mukti wayinii inni dhugaan jiru, mukti wayinii inni sobaa jira. Akkuma tajaajilaa dhugaan jiru, tajaajilaa sobduun jira. Akkuma Yesuus inni dhugaan jiru, Yesuus sobaa jira. Akkuma Yesuus inni humna qabu jiru, Yesuus humna hin qabne kun jira. Kutaa kana keessatti maal jedha?